Waa lama irraa sii hima, qissaa ajaa'ibaa. Magaalaa Bordoddee bira baqataa xiqqaa tokko jira. Harargee Dhihaa, magaalaa Bordoddee bira, namni beeku yoo jiraate. Yoonkaanis Bordoddummaan tun gurra sii haa buutu. Warra tokko kan naannawa san qubsiisanii jira. Ummanni gara abbaa warraa 400ti warri kun. Abbaa warraa 400. Qorqoorroo takka ijaaraniif, qorqoorroo godhanii fi gubbaanis qorqoorroo, jalli girgiddaan siitis qorqoorroo. Mana hanga san dhawanii fi namni ree masgida namaan jaaru achuma kaa'anii biraa deeman. Bakka kana qajeeloo dhaggeeffadhu. Tuutti suni mana ufii keessaa zingoo takka takka buqqiftee, abbaa warraa 400 sun zingoo takka takka mana ufii keessaa buqqisanii, ka isaanii san mana banaa godhanii, achiin masgidatti walif fidanii masgida gaaddisa godhatan. Mana ofirraa zingoo takka buqqisanii. Seenaa eenyu keessa garte akkanaati? Hawaasa kana masgida walin laale. Manni inni irraa buqqise bana ta'ee bara achiin madaabaraatti hidhee, shuf, zingoo buqqisee madaabaraatti hidhee, zingoo san walif fidanii masgida godhatan. Akkasuma wajjin gubbuma kanarra kaayanii gaaddisa godhan malee bana jallisa, rooban dhorku, waan tokko hin dhorku. Oson deemuu miila kiyyaan itti dhufe, Rabbiin jara saniif masgida ganda san fakkaatu Allaha jaareef duuba. Maaliif? Sababaa isaan qabbana ufi bananii ilmoo ufitti buqqisanii qorqoorroo ilmoo ufitti bananiif Rabbiin itti jaare. Beeksisaan kun si bira haa jiraatu, tuuta tanaa fi masgiinni hawaasa keenyaa fi masgiinni maal akka fakkaatu walitti.